Ashama Arkafun, kun satellite television Ethiopia, Saganta, Afaan Oromooti, Amodos Nagesna, Oduwalin, and Emmanuel Mangistuti. Ajecha artist Chalu Hunde Sarat Rawatami Welkabate, Hale Lani Ana Duduta Magala De Rake Sati, Rawatame Kan Samumara to Hunda Osontane, Kan Amantarat Ye Fate Rajet and Giraton Magala De Ra, Kesatik Abenjisani Jela Barbadae. Ajecha artist Chalun de Sarati, whatever Jiri Demila Malkan Kesa Sasa di Walakarati, whom nota Farra Genya Nera, whatame welcomate, whatever Jiri Demita di Hokora Godina Leoromiato Koto Kesati Kaunisa, Niadetamam. Hokarakanani Godina Arsi Bale Fiji Maki Sati, Tarkamfi Namota Umfarati Futatamen, Lubula Milenaga Hala Sukane Sata en, Kandarbero Tokabe. Nye dum barbadaun sasi kan bekamudam jirato ta ana du ta magala de ratar kamfium non ni mankararisto ta kun fudatanin kabenyi sani jila barbadaif mati ni sani jila midaman walin isati walin turti taisani jrum midam tonni kuni hala yerosana ture akas jechunis isati ti himanirum kase yadu adunyan jerama ana du ta Anda tu gua lama. Guia di dalam lama beri di dalam sedih tiu beri sis. Saat itu sedih kisah kan kisah saat sedih itu. Acalun dua jalan. Ini iya ma. Akhirnya ama ubulai sekiranya tu kau injera. Ini nabil beli arah acalun dua jalan ini. Akhirnya ti magali iya ma jira ma nunjiran. Sebenarnya agi ugudur agi fercha jero. Alkan kisah saat itu segala tu umu gubis ni merafili gubati. Hotel gudda tu kujira magala kesa in gubate ira. Acara ni mo deviani warate mani bafru tille gubate ira. Tiu mala on kunjene ala yobanu ibidik abate arri wambir magala ti rabbashamte undu yajira. Baka ay makala kaya ninjira umami ti jene warane nu tasfa murete inye turreju. Makala kaya ninjira yene o sanaran mut iitin tu kawu kawe makala kaya nu sene yene degenne tu iturre. Sanera namni baka asinin iyama chinin iyama man gubatu kabe enu garamana demu kamne mana mashina tokon kaba man mashina sunille gubatu idanun jiran jiratan magala deira kan tani obboka sey yadu adunya wataba jid demi lamal kan kesa garas asagali ratiero abata ko barbade sof ufan hatu warra ko ka sey noromo da malif kabenya sa jela gubdu jechu yero gafattu en oromo shawati sanyi gobara dan cheti jechun akatar kan fi erratifu datanis isatitti hime jram Hati orang tu ya, hati baca asumata yang dimin, dimin tu lala, yaitu dim tu gazi fidani mana buffer dua area kia toko gubani, acitmu mana kia gubu daf gazi kabani tu fanjiran. Gazi sun malif gubani, irsiki ya bar oromo da. Isan udura kan je cajiran, naftanya mana naftanya gubna ya cajiran. Kasih ini mu oromo da malifi, anile sidama, hati orang tu ya jiran, anis sidama. Kasih emu malu gugatan kasih en oromo meti abban isale gurisa gur kun mare joroman di noiru dan ini neman bing ni akami ti mana sa gugdan ienna ini mu war gubana dach oti jadi, ama kanu maran umman nanu sanjur umman muslimal enjira neraka datani itu mana bakaksa mukhajirayu rado gani garabradi man. Sederhana turun itu arah tani saat ini selama apa golak kara itu tan, baca kabarnya jenis amas itu masaran tukau kau, kauin aku berakana ti tukau, ay makamal le makalah kau baca sini jadi ani garamana mesinnya sang gubur abak kadeh masa nundi mu, jualin kau wakumat ti tukau sahurfan, tukau sahurfan hati arah ti arah isan ti polisira kau efur tani ti polisira kau efur tani dibi garamana nanjit, garamana nan nade wiste. Agar mana ababes kanjeran itu ko hotel asyik itu ibu dekap sisat. Mana mahu undurat, ane bal akan net definin uti sini. Kesan bal akan karya orang net. Oru homan furatin nu yau nagin ni wan biya sangkesati. Iba fiantam ni makalakan iba fiantam. Wakanimu polisi ni ada kanjeran itu iba fiantam mau tu masih sisi jira.
isan acchodo yiranu wanni bira in alatu yennet tasfa murete yennu selawo kanmo qabeñe kenyalle gara biratit osinatu rey oro wanto kofra gezemu mana kese jirulle odo mbafatin maskoti caccabsine wanni capsine koda capsine maskoti lambane ara orati yojini Obbosi Isaay Nagaashi jiraata magaalaa Deeraa yeroo ta'an dhalootaanii Oromoo ta'anis isaa obanuutti kiristaana ta'aniif qofa qabeenya koo ta'ee kan maatii koo kan qarshii miliyoona 8 olitti tilmaamamu akka barbadaa'u taasifameeras jedhanii jiru. Ani amma duraan dursee akka dhuunfaatittis akka maatis yoo kan laallu taate qabiyyee naga miliyoona 8 oltu nu jalaa barbadaa'e magaazan manni jireenyaa kan warra kan kooti. Kootis manni jireenyaa tokko barbadaa'ee jira. Gamis ni garuu hin gubanne manni kiyya. Kan haadha kiyyaaf kan abbaa kiyyaa garuu guutumaan guututti barbadaa'ee jira. Sababni isaa nuu hin beeknu garuu achi keessa hoo jiraan nama tokkoonis walollee hin beeknu Oromoodhas. Sababbiin garuu Oromummaa osoo hin taane kiristaanummaadha rakkinni. Kanaan amma naannoo keenya sanitti. Parsantiin 99 musliima bakka nu jirru isaaniirratti aartii qofa kan achi jiraatu. Sababa kiristaanaa taateef qalamtee ajjeeffamuudhaaf rabbitu ishii baase qabiyyeen jalaa barbaadaa'e. Sababa kanaan kan haadha kiyyaa qofaa miti magaalaa dheeraa keessa guutumaan guututti namoonni harka qalleeyyiinis duriyyee warri maallaqa qabus kan hin qabnes hamma sa'a kanatti qilleensa badhee keessa raasaa keessa kan raakamaa jiran sababuma amantaa kanaan malee. Siyaasa keessa galanii siyaasa wal qabataniitis miti kanuma sababbiin isaa. Sanyii yoo duraa naafxanyaa biyyaa baasnaa jedhan. Naafxanyaa biyyaa baasnaa jechaa turan garuu je'oo jedhanne. Naafxanyaa kana goona qeerroo naafxanyaa kana goona kana goona garuu kan baame maalidhaafi gadda Haacaaluu baafanne jedhanii baane du'a Haacaaluutiif kan baame garuu immoo du'a Haacaaluu san dhiisanii warrataniiti isaan gara hannaa goran. Naa oduraa naafxanyaa kana goona naafxanyaan kana oduu jedhan oo sirban dhagayee jira oo kanaan naafxanyaadhaan. Eegasan immoo gara amantiitti jijjiirame dubbiin. Akka miidhamtoonni kun jiranitti aleellaan nurratti fudhatame kun kan dhimma jechaa Caaluu walii wal qabate miti kiristaana ta'uu keenya qofaa fi kan nurratti fudhatamedha ammas taanaan sodaa guddaa keessatti akka argamanis. Dubbataniiru. Mana amantaa Tawaahidoo Ortodoksii Itoophiyaatti Phaaphaasii kutaa wangeelaa Arsii lixaa kan ta'an Abuna Henookii okkora tibbana kana godina Arsii keessatti ka'een kiristaanonni 19 kan ajjeefaman yeroo ta'u manni jireenyaa fi dhaabbatni daldalaa 493 barbadaa'uusaas ibsanii jiru. Artist Haacaaluu Hundeessaanii mucaa Tawaahidoo ta'uu fi maqaan cuuphaa isaas Walda Gabreeliin ta'uu dubbachuun Haacaaluu Hundeessaa jedhan nama tokkummaa biyya kanaa fi qabsaa'e ta'uu eeruun ajjechaa asirratti raawwatame kan hiriira ba'uu balaaleffachuun irra ture hordoftoota mana amantaa Tawaahidoo Ortodoksii ta'uu yeroo irra turetti qaamonni farra kiristaanotaa ta'an ajjechaa kana akka carraatti fayyadamuun kiristaanota irratti tarkaanfii fudhataniirus. Jiranii jiru. Abuna Henookii aleellaa tibbana kana ta'ee ankoloolessa darbe raawwatame kan sabummaa irratti hundaa'e osoo hin taane kan kiristaanota irratti xiyyeeffate ta'uu dubbatanii jiru. Kanumaanis Oromoon kiristaanonni hedduun ajjeefamuu isaaniis ibsanii jiru. Qorannoo laaboraatoorii isaa 24 darbetti gaggeeffameen namoonni dabalataa irratti vaayirasiin koronaa argamuusaa ministeerri fayyaa Itoophiyaa kan ta'an Dr. Liyaa Taaddaseen beeksisanii jiru. Miidiyaalee akka lubbuun namaa darboo fi qabeenyi barbadaa'u irratti hojjechaa turan irratti tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisuu fudhatamuu jalqabe jabaatee akka itti fufu jiraattonni magaalaa Finfinnee gaafatanii jiru. Jiraattonni magaalaa Finfinnee tokko tokko miidiyaaleen duula sabummaa irratti hundaa'e geggeessuun lubbuun lammiilee akka darbuu fi qabeenyi barbadaa'u saba ta'uu isaanii mootummaan olaantummaa seeraa akka kabachiisuuf ammas taanaanii miidiyaaleen gocha kanarratti hojjechaa jiran irratti tarkaanfii akka fudhatu
gafatani jirum isati oji media le lalchite kan asosi se durata party akawasu malam mile ethiopia kan tan oboyesu asafan biye diguta e awasa walitte busun sera biye kaminu kanayawme kan tan ebsuna taw male jere motum man biye bulcha jiru mormu fi biye digun addades jereni jirum dubbi manso chibi yole samara kan tan obotahir muhammad goch media le kun ojetan ilalchise Gafif de bi satin tay sere takadu batani tu antra watame hundi kan nama gaddisi sufi nama ye laisu ta u ibsoni sabab ni kana unda jiran dogo gora sena bi yetti ke satti hima mature ta u ibsoni sena soba kuni yero fo ya u media le rakko kanarra of kusachu dendawus jani jirum ummani bi yakenya so dawa qafi duda qabachu ni samale akka ode fanno media le ntam saiti bala qaqabu dendaw hama katurefi gochira watame na musawjira hala falata en karra watame ta u isatif kan ebsan gaz tsafi manamare media le etiopiat misenso jira wachistu kan tan obotamrat hailudam yak media le ra watamu awasa brat mita gudda kan kakapse sofi mita len tokotoko kan to atamu hindandenye tawusani motumano jolantu masera kabachi surate jabati akka hojjetu amichasani yesani jirum itti dabalatan si obota amrata ilu namotni media le garagara ratti bani dubbatan hundi gas esota akantan ebsoni hawasni si wanta media le ratti dubbataman hundi dugada jede fudachu akan qabanesi akekachisani jirum jiratoni magala finfinne sata of si seyero amma media le hundi fedasani calakasi sa jiru ode fannon duga esa argama sajedu jiratoni filanno sani ni filachu barbaachi saata uusi ebsani jirum hoggantoonni paartii siyaasaa miidiyaaleen haala naamusa ogummaan akka hojjetan waamicha isaanii dhiyeessanii jiru kaleessa mootummaa mormuu miti korojoo saamame jechuun namoonni haala filannoo morman yeroo isaan rasaasaan adda keessaa fi lapheerra dhaamaa du'aa kan turan ta'uu yaadannoo keenya yeroo dhiyooti dararaamaan kun yeroo uummata irratti raawwatamuu quuqama kan isaan keessatti uume humni jijjiiramaa addaawii keessatti uumamee jijjiirama akka biyyaatti akka dhufuuf taayisee jira kana waan wal qabsiisee heerota miidiyaalee xaxanii qaban akka fooyyaan taayisee jira ni kuni foyyaa ufi mootummaan gara bal'inaan socho'u isaa qaamonni akka waan mootummaan hin jiraanneetti fudhatan itoophiyaa diiguuf sochii cimaa taasisuu isaanii ni beekama yakki kuni kutaa biyyattii garagaraa keessatti yeroo adda addaa geggeeffamuusaa fi taa'umsa afriikaa kan taatee magaalaa finfinneef jeequmsa guddaaf saaxilamuun seesi kan yaadatamudha mootummaan lammiilee isaa sirna dimokiraasii waliin wal barsiisuuf gara bal'inni agarsiisee akka mootummoota kana dura turanii kan nama jesu hindandeenye fi jumlaan namaniine ta'uusaa qaamonni akka sodaatti fudhatan nagaan bahanii galuu lammiilee gaaffii keessa akka galu taa'isuu irratti argamu yeroo dhihoo kanasi ajjechaachi caccaaluu hundeessa irratti raawwatame wal qabate namoonni tokko tokko qabeenya barbadeessuudhaafi akkasumas saamicha raawwachuuf socho'uun isaanii ni yaadatama gama biraan ammoo humnoonni tokko tokko qeerroon sitti dhufeeraa si balleessuuf deema ka'ii dammaqi jechuunis namoota balaa keessa kagalanii fi kakkaasaa turuun isaaniisi kan yaadatamudha waxabajjii 23 namoonni sanyii fi amantaarraa bilisa ta'uun nagaa barbaachuuf jecha hawaasa naannoo isaanii baraaruuf of ijaaran kan ijaaramanii siyaasa kamirraayyuu adda akka ta'an nan abdadhas jedhanii jiru obbo Yeshuwaas Asaffaan ijaarsa akkanaa kuni gara duraattis nageenya biyyaa eegsisuuf ta'ee lammiileen nagaan ba'anii akka galanii fi akkasumas namoota badiisaaf socho'anii mootummaaf eeruu kennuufis kan gargaaru ta'uusaas obbo Yeshuwaas dubbatanii jiru egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu kee xumurree jirraa qophiilee afanii waliin turtii gaarii